Qananii guddoon tami? Amantaa Islaama irra dhalachuu. Amantaa Islaama irratti dhalattee, umriin tee dheerattee, hojiin tee bareeduun, yaa Allaah! Amma san keessa nahsabuhu kadhaalik walaa nuzakkii alallaahi ahada, akka amma Allaamatu Aadam Tuulaa xayyaballaahu faraah. Amata 110 amantaa Islaamaa keessa jiraate aalimtichi Rabbaaniin guddoon kun. Umrii isaa guutuu beekkumsa barachuu fi barsiisutti nama fixe. Yoom ilmii eegaltee jennaani anaa amata 12tiin ilmii eegalee jedhe. Ilmii keessa amata meeqa turtee jennaani barachuu qofa amata 24 yookaa amata 25n qara'ee jedhe. Amantaa Islaamaa amata 68 qaraasisuu ture. Eessa jirti boo sheekha kanaaf takbiirtan? Ama 68 ajallakumullah. Wanni ajaa'iba namatti ta'u san keessaa bar fannii takka yeroo qaraasisu manni guutuun isa biratti qara'ee jira. Darasaa isaa abbaa qaraasisee jira. Abbaan ilmii isarraa barbaachisan qara'ee qara'ee nama biraa gizee deeme abbaan ilma isaa qaraasisa. Ilma isaa qaraasisee fannii tana ammoo Allaamatu Aadam Tuulaa bira dhaqii je'aan, Xayyaballaahu saraa. Achirraa qaraa mucaan kunis yeroo fuudhee dhale mucaa isaa qaraasisee tana deemiitii sheeka sheekewwanii bira dhaqii qara'i ja'an. Abbaa, ilma, mucaa ati akaakoo taateef nama qaraasiseen siin ja'a saahibiin. Man xaala umruhu wa hasuna amaluhu irra caalaa ilma namaa jechuun. Nama umriin isaa dheerattee hojiin isaa toltu. Yoo firqaan jajalloon hawaasa muslimaa ka Itoophiyaa kana shoororkeessuu fedhan dura Allaamatu Aadam Tuulaan Qaddasallaahu Ruuhah maal je'ee je'ee dhaggeeffate. Raddii dura ka godhu isa. Nama biraati miti. Ka dura godhu sifaa isaa keessaa takka maali? Jeynummaa. Allaaha irratti jalla jalaaluh laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im komii isa nama komataa ta'ee hin sodaatu. Xurruqqeen social media keessa isa arrabsanilleen xaaxxeedhaan siin ja'a bar. Gaafa ati akaakoon kee afaan Oromoo haasa'uu itti qaanfatu sani Allaamatu Aadam Tuulaan xayyaballaahu tharaa hawaasa isaa afaan Oromootiin qaraasisuu ture. Maal jettaniin boo? Dubaree xarraqqeen takka lafaa kaatee sheeka kanarratti nin dhadheeradhaa yoo je'e hayyama ni gootaniifi? Aboo anuu jiiduu arabiinii fuula isaa balleessaan siin ja'a. Gaafa sodaattuu san hin yaadattu? Gaafa san dura fatwaa ka kannu isaan siin ja'a bar. Firqaa jalloon yeroo baatu isaatu dura dhaabbata. Eegasii ulamaa'iin cufaatuu raddii gootiin siin jedha. Gabaabdutti jaalowwan kiyya ka Islaamaa irra caalaa ilma namaa yoo tahuu feene abdiin qaba nu cufaatuu akka tahuu feenus ammallee du'aa'iin nuu godhi nu cufaatuu hortee duuyda keenya keessaa baatullee Rabbiin caaloo ilma namaatiraa Rabbi isaan haa godhu. Nama umriin isaa dheerattee hojiin isaa toltee. Fani'imaan siin ja'a islaamummarra dhalachuun qananii takka qananii tanaa waliin ta wal qixxaattu hin jirtuu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Hojiin namaa toluu, da'awaa godhuu, ilmii barachuu, nama qaraasisuu, hawaasa ofii fayyaduu. Horiin qabdu beekumsaan fayyadda. Beekumsaa fi horii hin qabdu sagalee teetiin fayyadda. Waan dandeesseen fayyaduu. Taan Ta irra hedduun keenya irraanfate. Jaartii ofiitiif gaarii ta'uu. Amma namuutu nama Rabbiin rahmata godheef malee nama biraatiif gaarii jaartii isaatirraa qoban qabu. Warra fuudheen baana wandalaaxxee ammoo Rabbi singilii irraa isin haa baasu. Facebook irra singilii jettan san Rabbiin meeriiditti isin haa jijjiiru. Jaartii ofiitiif gaarii ta'uun irra caalaa namaa si goota. Ka akkana je'e Hakiim Hassanii miti. Irra caalaa ilma namaati je'e sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala nabi. Lal kamaa fil hadiith alladhi rawaahu al-imaam at-Tirmidhi fil jaami'. Wabnu Maajata fi Sunani, Wabnu Hibbaan fi Sahiih, wa sahhahahu Allaamatul Albaaniyyu fi Sahiihil Jaami' wa fi Sahiihit Targhiib min hadiisi Ibni Abbaasin wa Aa'ishata alayhim minallaahi ridwaan anna Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallama qaala. Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahlii Sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Filamaan keessan filamaa keessanii warra isaatiif. Asitti ahliin maatii isaa haaskaa isaa jechu. Anis maatii tiyyaaf irra caalaa keessanii jee Rasuulli Sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Akka Nabi Muusaan, aleyh salaam, Rabbiin je'e, fasaara bi ahlii, ey zawjatuhu, gurbaan gaariin san nikaata godheef, isii san itti baane. Bar jecha tana ammaas ka nama ajaa'ibu, irra caalaa ilma namaatiitutu akkana je'e, sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Jaartii teenyaaf nama gaarii ta'uu. Masruuq taabi'ii gudda rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a yaa ummaah je'een giifti Aa'ishaa baana radiyallaahu anhaa Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam yeroo mana jiran keessatti maal godhanii jennaani haajaa maatii isaanii keessa jiraatanii jetteen sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam aannan ilma Ta isaanii faa bar bi abii hoo wa ummii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam ajaa'iba nat taati nin qaanfadhaa hoo bar kophee isaaniitis lubbuma isaaniitiif hodhatan huccuu isaaniitis lubbuma isaaniitiif hodhatan ni ilman yeroo adhaane karaa masgiidaa deemaa jette. Jaartii ofii mana keessatti gargaaruun Ilmoo irraa qabuun arraan tana naaqana manatti hin godhinii hoteela deemnee wajji nyaannaa jechuun irra caalaa ilma namaa si gooti. Mana kee keessatti jaartii tee yeroo isiin faxara gootu ati makaddaa san tarrisuun bakka itti raftan ansoolaalee san dachaastee bareechitee afuun dhiirummaa tee sirraa hin waraantu inuma gootaa si gootiin siin jedha obboleessa koo. Gootaa si gooti dhiira guutuu san si gooti. Waxaxeen jaartii isaa ka xiqqeesee arrabsee saahibboottan isaa biratti kabajaa fadheen siin jedha. Saahiboota isaatiif jimaa urata qarshi 1500 fuudhee jaartii paasta dallaa ka nyaachise haada xarraqe qulloo. Dura mindaan fadhaa bar ajrii ajriin fadhaa kunnoo ajrii tee jaartii teetiif gaaroominni kee jaartii teetiif obboleessa koo. Ta dhiiraa guyyaa biraa isinii himu. Ee shamarranis Rabbi isaan haa qaceelchu haqa jaarsaa balleessanii jiran. Tana guyyaa biraattin si hima. Waa hedduu takkaan na jiraa bar. Kurxummiidhaan ta'e ni beektaa? Bishaaniituun na keessa jira. Silaa waa hedduun jechuu fedha. Waan garii qabeetumaan kiisha keessa kaa'e ifirraa moo Rabbi jira jee. Nama gaarii yoo ta'uu feetan gaarummaan dura eenyurraa hin beektanii? Warra jaartii qabu jaartii. Warra jaartii hin qabaanne ummaa qabda ummaa teetiifin isiniin ja'a. Warra haadhaa fi abbaa qabdan Rabbiin haadhaa fi abbaa keessan umrii dheertuu Rabbi haa kennuuf. Tokkoo isaanii yookaanuu lamaan isaanii yoo isinirraa du'an ammoo Rabbiin rahmata haa godhuuf. Warra fuudhe ammoo addunyaa fi akhirattuu beerran keessan waliin Rabbiin jannata keessattis Rabbiin jaarsaa jaartii isin haa godhu. Warra hin fuune Rabbi isin haa fuusisu. Awoo kaxarii takka Rabbi sitti haa qabu boo. Silaa wahii rifeensa firiis godhattaa boo. Noormaan akka kiyyaa kana murattaa ara. Borcee xiqqoo takkallee ni baasta turte. Amma duubaa fi duubdi keessan hin beekamu bar takkuma. Ummata Chaayinaa Rabbi isin irra haa jijjiiru ta. Ta shanaffaati tanumaanii gabaabsine. Silaa waan kudhanii wanni tun. Nama Rabbi sodaatu, nama qulqulluu tahuun irra caalaa ilma namaa nama gooti. Attaqiyyu naqiy. Isa Rabbi isaa eeggatu, isa qulqulluu ta'e. Hadiitha Haafiz Ibnu Maajata sunana isaa keessatti fide. Bisanadin sahiihin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Min hadiithi Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qaal جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله من خير الناس؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم مخموم القلب وصدوق اللسان. Yaa Ergamaa Rabbii! Irra caalaan ilma namaa eenyuu je'eetiti irra caalaa ilma namaa gaafate sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Rasuulli keenyaas bi abii huwa wa ummii sallallahu aleyhi wa alihi wa sahbihi wa sallama maal jeen? Makhmuumul qalbi wa saduuqul lisaani. Makhmuumul qalbi jechuun gabaabdutti nama Rabbi sodaatu, nama afaan isaa dhugaa malee hin dubbanne jechuudha jedhan. Sahaabaan aleyhim minallaahi ridwaan yaa ergamaa Allaaha isa arraatni isaa dhugaa dubbatu san na'rifuh ni beynaa fasaduuqul lisaani na'rifuh faman huwa makhmuumul qalb Makhmuumul qalbiin kunoo inni Rabbi sodaatu hoo eenyuu jennaan qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam huwa attaqiyyun naqiyyu jeen. Inni sanuu attaqiy isa Rabbii isaa sodaatuu makhmuumul qalbiin. Annaqiy isa qulqulluu tahee alladhii laa ithma fiihi isa diliin isa keessa hin jiraannee walaa baghya roorroon isa keessa hin jiraannee. Walaa ghilla, jibbinsi ka isa keessa hin jiraannee, walaa hasada, histiin ka isa keessa hin jiraannee. Aboo Rabbiin sifaa tanaan nu haa badhaasu boo. Dhageessanii? Attaqiyyu naqiyyu. Isa Rabbii isaa eeggatu, isa qulqulluu ta'e, alladhii laa ithma fiihi, isa diliin isa keessa hin jirre. Walaa baghya, ka roorroo namatti hin goone, walaa ghilla, ka jibbinsa namaaf hin qabne, walaa hasada, ka nama hin hassadne. Awoo sifaan tun jabduudha moo jabduu miti? Awoo Rabbi nuu haa laaffisu gaa. Yoo inni laaffise laaftuudha bar. Isumaan namaa laaffisa aboo Rabbi nuu haa laaffisu. Aboo sifaa jahan tana Rabbiin nu haa badhaasu boo. Rabbii isaa sodaatu. Qulqulluu, diliin isa keessa hin jirtu, roorroo namatti hin godhu, jibbinsa namaaf hin qabu, naman hassadu, yoo abaluu harkate bar qoocee dhaweeti hin geyneenii isa waan akkanaa. Yaa Rabbi itti ida'iif, barakaa keessa kaa'i, akka isaaf tola ooltetti yaa Rabbi anaaf tola naa ooli ja'an. Mu'uminni akkana, yaa Rabbi isarraa fuudhi anaaf kanni qaanyii, shame obboleessoo. Shame akkamii akkana jetta hoo? Itti bal'isi villaa takka walaa saabbiyaanittis itti ida'iif adaamattis godhiif finfinneettis godhiif nutiifis godhi akka ummata miskiina sanii hin ta'inaa malee yaa rabbi isaaniif kannii nuu kannii takka nagarre isinirraa nu haa kannuu nama akkana jee isin sadaqaa kadhate nagarre rabbi namarraa haa jijjiiru bootan arraata toluun hin jiru. Akka isa dhash gootetti anaas boru dhash godhee sadaqaa akka kannatu na godhu dhosu isee isaaf kanni anaaf kanni. Hoo nama keenya ganaadha hoo bismillaahi dhaati. Waan meeqaan isinii? Mee qubni xiqqoon takka boo jaha jettanii. Waan meeqaan isinii? Shanan lakkaa'uu ni dandeessanii? Ta duraa? Eh? Daqiiqaa 25 moo kanaan haasa'u cal jeetumaan haasa'u jira. Ta duraa maaliin jedhe? Haya. Sheekha isinumaat deebisa. Sheekhni ta duraa deebise. Khayru nnaasi anfa'uhum linnaas. Ta lammadaa hoo? Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama. Ta sadaffaa hoo? Man xaala umruhu wa hasuna amaluhu. Ta afuraffaa hoo? Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. Ta shanaffaa attaqiyyu naqiyyu jennaan deebistee bar. Akkasii yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheyxaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama isiniif karaa jannataa diiddila isinii tahee ana ibidda jahannam keessatti wal'iyaadu billah na darburraayis Allahan hin tikfama anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatee warra dalagatu Rabbi nu haa godhu nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu haajaa teenya ta facaate Rabbi walitti nu haa qabu addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kanu Ikhlaasaa fi ittibaa'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kanu. Aboo Rabbiin ni dandahaatii amantaa Islaamaatii fi Muslimtoota gararree godhee Rabbi nu haa garsiisu. Aboo Rabbiin gararree godhee nu haa garsiisu. Warra amantaa Islaamaatiin dhabbatu Rabbi nu haa godhu. Jecha maayii keenyaa Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah Rabbi nu haa godhu. Warra nurraa du'e cufaatuu Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa Sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamii'il mursaliin wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi Rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.